Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Bakki amma jirru Zal Huleyfaa, bakka hujjaanyi Madiinaadhaa hajjii irraa hidhatu. Bakka nabiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wasallama hajjii irraa hidhatan. Guyyaa hajjatul wadaa nabi hajjii godhan sallallahu alayhi wasallam bakka kana dhufanii asirratti hajjii isaanii uffata isaanii jijjiirratanii hajjii isaanii hidhatan. Wayita gaala isaanii yaabbatanii gaalli isaanii oliin ka'e diriire, nabiin sallallahu alayhi wasallam hajjii asirraa hidhatanii Zal-Huleyfaa jedhaniini. Warri miiqaata warra Madiinatii fi warri jihaa kanarra dabre hundi akka amma keenyaa asirraa hidhata jechuudha. Miiqaata Zal-Huleyfaati. Subhaanallah, dachiin tuni naannoon isiidhaa ooyiruu timiraati kana fakkaatti. Ka gaarii bareechaa jiranis masgida Zal-Huleyfaa bira. Subhaanallah, akkana fakkaatti. Asirraa namni hajjis umraas warri Madiinaadha hajjis umraas asirraa hidhata jechuudha. Ooyiroonni gamaa kun gaa ooyiruu timiraati. Subhaanallah, Madiinaan ganda timiraati. Akkana fakkaata gaa, hajji mabruur wa sa'yi mashkuur jennaani. Masgiidni kun hunoo alarraa akkana fakkaata. Minaaraan isaa minaaraa warra durlaa hun waan isin fakkaattu. Ka gaariitti naannoo kana bareechaa jira gaa warri Su'uudii haga durdaranillee bal'isanii akka ihraamaaf mijjaa'uu fi akka namootaaf gartee zahmaan akka asitti hin uumamneef akkanatti bareechanii dachii tana ilaa laga gadiisan bifa kanaan bareechaa jiranii. Maashaallah, hajjii qeebalamtuu rabbii haa taasisuuf jenna hujjaaja hundaafuu. Akkana fakkaatti Zal-Huleyfaan. Akkana fakkaatti. Gara masgidaatiin ol deebi'ee kana fakkaataa. Hedduu nama gammachiisa gaa'ee. Ani immoo Zal-Huleyfuma isinitti himuudha niyyaan kiyya amma. Bakkiti kuni bakka hajjii irraa hidhatu warri Madiinaadha. Hanganuman wal isin barsiisuu barbaade. Hujjaanyi Itoophiyalleen amma gaa hundi isaa asii hidhata. Masgiinni kun amma jihaa tokko, jihaan ani isin garsiisaa jiru kuni jihaan duubaatis akkanuma dachiin isaa gara hundaanuu akkanuma bal'oodha sahaan isaa. Maasha Allah, hajji mabruur wa sa'yi mashkuur wa amali mutaqabbalin mabruur jenna insha Allah. Namuufu rabbi hajjii qeebalamtuu haa taasisuu fi hajjii qeebalamtuu rabbi nu haa taasisu. Kana fakkaata. Namni kun ihraama godhatee asiin gama alaa gabbaya. Kun akka jirutti gaa hammaamaa waa dachiin tun bar subhaanallah. Akkuma isaan itti bareechan takkaa waan akkanaan agarre. Dutti qabsaawan. Asiin insha Allah. Kana fakkaata gaa saahan isaa raareen isaa subhaanallah. Ka gaaritti bareechanii yoo dhugaa taate. Wanni takka irraa hin hafne. Kana fakkarreetan ogaa hojjaanyi kana qophaawee yaa'a. Warri akka tuuristii yaa'u sunuma jira hunuma as keessa. Warri waa yaabbatee yaa'u sun. Kana namni qophaa'ee yaa'a kun egaa saahaa yoo raaree wanniiti, raaree gartee masjida kanaati. Kana fakkaata raareen isaa, maasha Allah. Kana fakkaata raareen isaa, subhaanallah. Hedduu bareechaa jiran gaa. Amma kana mukatti dachuma goggogguu sanarratti muka magarsaa jiran. Alhamdulillah, hajjii qeebalamtuu Rabbi haa taasisu. Hujjaaja hundaafuu hajji mabruur wa sa'yi mashkuur jennaani. Maasha Allah, akkana kunoo masgiinni asirraa ogga ol laalan akkana fakkaata. Masgiinni akkana fakkaata ogga asii ol laala. Masgiinni asirraa akkana fakkaata. Zalxuleyfaa, Zalxuleyfaa jirra. Namni gaa bakka kana dhufee asirraa hidhata. Hidhannaan nama hundaatuu gaa nusukni sadii jenne, annusuku salaasaa jenne. Tokko hajjii qofa hidhatuudha. Kalamaanii hajjii fi umraa walirratti godhanii hidhatuudha. Sadaffaan ammoo umraa qofa hidhatanii biyya san seenuudha. Nusukni gaa sadeen kana jenneet achi fagorra wal barsiisaa turre. Har'a irra hedduun namaa tamattu'a godha. Amma gaa misaalif gareen tiyya garee tamattu'a godhuu deemtu haa jennu. Tamattu'a jechuun umraa qofa warra hidhatu. Warri umraa qofa hidhatu kuni asirraa hidhatee deemee Makka seenee, wayta Makka seene Ka'aban xawaafee, beeyna Safaa wal Marwaa deemee, rifeensa isaa haadee yoo waa gabaabsee, achumatti hajji umraa isaa hiikkata. Guyyaa saddeetii achumarraa Makkumarraa haarawatti ihraama isaa uffatee Makkumarraa hajjii hidhata. Hoggaa hajjii isaa fixatee namni kuni hadyi hoolaa tokko qaluutu isarra jira. Waan hajjii fi umraa waa lama, nusuka lama, waan gartee yeroo takka keessatti nusuka lama dalageef jechuudha. Umras hajjis jechuudha. Kanaafuu gaa akkana fakkaata. Amma dura walii himnee jirra. Warri hajjii qofaatis akkam ta'uu akka qabu, warri umraa qofaatis akkam ta'uu akka qabu walii ibsinee jirra. Jazaakumullahu khayran wa baarakallahu fiikum. Dubbiin akkana fakkaata. Zalxuleyfaa dhagaa kuni amma miiqaata warra Madiinaati. Maasha Allah, dachiisaa bal'isanii hedduu bareechaa jiranii akka hujjaajaaf mijaa'u. Jazaakumullahu khayran.